Gaaffiin kiyya amanu biyya faranjii kana jiraanna. Biyya faranjii jirta hayyee. Biyya faranjii kanatti mana nyaataa keessa hojjechuu fi foon nyaatti malee hojjechuun maal rakkoo qabaa? Wanni faranjiin namaa kennitu immoo haraama moo halaala? Maal jee gaaffiin sheekh? Biyya faranjiitiin jira dhaabbadhu. Biyya faranjiitiin jira hoteela keessa dalayda. Hello. Obboleessa. Gaaffii irra deebi'ee. Biyya faranjiitiin jira. Wanni mootummaan namaa kennitu haraami. 4, Akka waan jee. 9, Yaani irraa 1, nasiiba isaa. 5. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa? Fayyaa alhamdulillah. Jarman irraa bilbilte? Ee gaaffii qaba. Ayyee. Gaaffii an qabu. Hello? Si dhagaya sagalee ol fuudhi gaafadhu. Gaaffii qaba. Ah. Gaaffii an qabu namni tokko maatii isaa yoggaa gara baatii afuritti ilmi jala ba'e. Baatii afuritti ilmoo yoo irraa baate. Ee maatii afurii waan baatii afurii. Ah. Biyyiin sun akkamirra jirti jechuudha. Dhaga'i mee ilmoo baatii afurii ofirraa baafte moo irraa baate? Ofirraa baafte. Isiitu ofirraa baase? Ofirraa baafte. Isii ofirraa baase diliin irra jirtu maaliidha? Gaafiin tee tanaami? Haaluma biyya araba keessa turte isii akkana ofirraa baaste. Egaa isii ofirraa baase diliin isii maalii jechuu keeti maati gaafiin tee saniimi obboleessa? Isii olumatti abbaa warra wajjin walumaan mari'atanii baasan. Jaarsaa hojii wal mari'atanii baasanii? Maaliif baasan? Maaliif wal mari'atanii baasan? Haaluma jireenya biyyaa keessaa isoo jaarsan karaa deemanii karaa imala bakka bakka kanarratti baasan. Imala baqaa jiran, baqa karaa deemu jiran. Saniif baasan. Aya, khalaas. Diliin wanni ofirraa kaffalu baasuu qabu maaltu irra jira? Aya, aya online dhaggeeffatta hayyee inshallah. Gaafii tee fixatteemi? Waalaikum salaam. Dhaamsichi. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya, aya gaafii teetti fufi. Akkam sheekh? Nagayaa fayyaa. Nagaa alhamdulillah. Gaaffii ho'i qabaa gaaffiin koo fakkeenyuma amma gaaffii gaafatame darbeeti. Sagalee sagalee ol kaasi. Sagalee ol kaasi. Qoonqoo ol fuudhi. Hin dhaga'amu? Itti fufi hayyee. Akkan jedhe. Eh. Aloo. Si dhagayaa obboleessa itti fufi kaa. Itti fufi. Hin dhagayaa. Deem gaa kuttee silaa. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Hello. Si dhagayaa itti fufi. Sheekh Anwar. Eh. Hello. Sin dhagaya. Hello. Si dhagayaa itti fufi. Alaikum salaam. Ayyee. Eh. Oh, Sheekh Sheekh Anwar. Ee Sheekh Anwaari laayifii si bira jiru cufi dubbadhu. Laayifii si bira jiru cufi. Laayifii si bira jiru cufi. Gaaffii kan qaban. Ayyee. Eh, gaaffii kan qaba. Sheekhan gaaffii kan. Gaafadhu ayyee. Eh, gaaffiin kiyya. Ah. Eh, ay gaaffiin kiyya abbaan ilma kiyyaa ni akirame. Maayit. Ni jeerame. Eh. Ni jeerame. Mee dhaabbadhu. Dhaab ifii naa ifuma ilaal ifuma naas dhaggeeffachaa haasa'u. Jeerame. Waan isin yoo dhagaye anaas dhaggeeffachaa haasa'u maal jette mee irra deebi'i. Eenyu kasirraa du'e? Ni heerume. Ni abbaa ilmaa kiyyaa ni jee. Ayyee. Ni heerume. Ni heerume. Ni heerume. Kubbaa kanaan wal dadhabne biyya hunda na arrabsa. Na arrabsa. Na arrabsa. Ijoollee kiyya tokko na arrabsa. Alatti na arrabsa. Bakka dalagaa dhufee na deemne, ammas wayii deebine, ammas biraan deebine, ammas walitti deebine, mukarra shaniin dadhabadhe. Dhugaan dadhabadhu hin dadhabee carra kan kaayee kennee hin deemne fira keessatti yaame na hiike. Dhugaan asii koboo ammas addaan deemne booda ammas deebi'eeti goone tawwalee addaan ba'an asii jiru fira keessatti nuti hiiksiteen andeeme kun qabee hunda. Adda citte. Uummanni ifumaaf haasawaa namni garii. 4, 9, 1. Assalaamu alaikum. Salaam alaikum taala. Jarman irraa isin bira. Jarman irraa ayyee maal jette? Foon fakkeenya nama biyyatti foon hojjedha. Foon hojjedha biyyatti. Biyyatti foon hojjedha. Haya. Asitti yoo mana nyaataa yookiin hoteela keessa yoo hojjedhu foon jaraareen haraama waan ta'eef akkami yoo foon san hojjedhu yookiin mana hoteela keessa yoo hojjedhu haraama ta'aa miti akkami akkami. Hoteelli ati keessatti hojjettu foon porkii qaba. Akkasii gabaabdutti. Maa bira Gaafii deddeemtaa? lammataa immoo fakkeenyaaf Dhaggeeffadhu kaa. waan hin nyaanne Obsi, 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 obsi. hidhatee qala. Obsi, gaafii lamadaatti hin dabrini, obsi obboleessa. Obsi. Waan isin jedhu na dhaggeeffadhu. Hoteelli ati keessa dalaydu foon booyyee qabaami? Ee. Egaa gaafii lamadaatti hin dabrin kaa. Foon booyyee qaba hoteelli ati keessa dalaydu. Akkasiimi? Ee. Aya, gaafii lamadaatti dabri amma. Ee. Ee, tanaafuu akkamii hojjechuun hin danda'an? Gaafii lammataa anammoo waan foon isaanii kana hin nyaanne foon ofii xiyyaa deemee bakka hoolaa itti qalan fudhatee qaladha. Foon maal qaladhaa? Garuu billoofni yookiin albeen isaanii ittiin itti qalu. Achirratti akkam sababa albee yookiin billaa saniitiin foon sun haraama ta'uu hin danda'a ka jedhu. Ofii xiyyaa qalee garuu billoofni isaanii albeen jechuudha yookiin billoofni. Billoo isaaniitiin qalatta. Gaafiin lamadaa billoo isaaniitiin hin qaladhaa. Billoo isaaniitiin qalachuun haraamii. Akkasiimi? Ee. Aya, online irratti deebisaa eeggadhu. Lachuu. Ee. Lachuu online irratti eeggadhu hin jee. Khalaas. Akkamitti? Eessi yoo sadaffaa, gaafii sadaffaa. Ayyee. Gaafii sadaffaa. Itti fufi. Wanni faranjii namaa kennitu halaal moo haraara? Haraama moo halaal? Hadiyaa yookiin kennaa jechuudha. Ijoollee kenniti, anaa kenniti, warra kiyyaa kenniti. Yoom sii kanniti? Amma sii kanniti moo yeroo Kirismas moo yeroo tami? Yeroo tam sii kanniti? Yeroo Kirismas illee ni kenniti, ammallee akkanumatti taatee guyyaa uffata nuu kenniti jira, guyyaa nyaata, seefa waan akkasii akkasii maallaqa faa namaa kennitu jira. Ifumaaf isinii kannaniimi? Ifumaaf isinii kannan kan isin keezii ittiin baasin Eh, malatti hin waan baafne. Isin malatti hin baafne eegaa. Eh? Eh. Aya, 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 online irratti eeggadhu, ayyee. Eh. Ayyee. Gizee dawwaltan Zero, live isin bira jiru seven, cufaa. Cufaa. seven, Live isin bira jiru cufaa gizee dawwaltan. Assalaamu alaikum. Dhaggeeffadhaa jiin gaafii akka sirri gaafata. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, itti fufi. Nagaa keessa. Fayyaa. Ishee gaafii qaba. Aya. Gaafiin kiyya maallaqa alaa kana mootummaan waraqaa wayii dhiyeessi jedhee utuma waraqaa kan dhiyeessu turanii maallaqa qanii gaafa waraqaa narraa fudhatan deebiseeti waa mara argatanii jedhan maarree waraqaa kan ta'e maraattilee haganatti nu bira ture waan nu bira tureef mallaqni itti deemu ni dhale jedhanii mallaqa wayii irratti dabalanii na ergan. Maal jee gaafii? Mallaqa san kana ergan san mallaqa san yerraa galfadhee san mallaqa san achumatti faaye mallaqa san akkam godhu eessa kenna akkam godhuu danda'a? Mee dhaabbadhu. Maaliin godheette? Mee durarraa deebi. Durarraa waan jiru cufa lafa kaa'ime. Maaliin godheette? Ah, Gaafii sirriitti adda baasi. Irra deebiime. Mootummaan ati kunoo mallaqa yoo waggaatti mallaqa taaksii riitan iyyuu dalasiiftu. Mootummaan? Ee, amma mallaqa taaksii riitan fadee jira. Yoo waraqaa wayii irraa barbaadan waan akkanaa waan akkanaa kana waraqaa akkanaa kana dhiyeessii siin jedhan. Tax returnii eessarraa dawwalte ati? Eessarraa dawwalte? Eessarraa bilbilte? Ameerikaa. Ameerikaa sheekotti Ameerikaa jirtu gaafadhu. Warra tax returnii maali maali waan amma jettu kana waa'ee gartee Ameerikaan deebistu kana sheekota Ameerikaa jira isaan gaafadhu inshaallah. Jazaakallah. Gaafii biraa yoo qabaatte gaafadhu. Waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ayyee. Ayee, gaafii qabaata. Ayyee, gaafadhu. Gaafii lamaan qabaa. Ayyee. Inni dhagamaami. Inni dhagayamaatti gaafadhu gaafii gaafadhu gaafii lamaan qabeette. Faakaawwatiidhaan salaatuun akkam ta'a? Eh? Gaafii takka. Dhaabbuka. Maali salaatu ta'a? Faakaawwatiidhaan salaatuun. Maali salaatu? Maali salaatu itti? Faakaawwatiidhaan salaatuun. Paakaawuntii. See. Naan galle. Eh. Naan galle maali? Paakaawuntii maali? Jechuun shamira jalaan godhatan tan qaama namaa miti. Oo, wanniidhaan. Jaapoonii kajalaa kanaan. Kanaan akkana salaatu. Ayyee. Ayyee. Lammaffaan, shamarran warqii funyaanii godhatan kun akkamiin ta'a akka shari'aatti? Ta funyaan urattee funyaanii kaayyattu. Ah, lameen tana. Sanuma lamaanii. Tana jaartii gaafadhu siin jeemo ifumaa ofirraa gaafachuu deemta. Akka fuute ammaas akkatti Eh? siin jenna. Jaartii gaafadhu jee. Networkii xiqqoo kukkutaan hin dhageessu. Ay ay ay, bakka khalaas, gaafii lachuu dhageenyee jirra, ayyee galatoon. Jaappoon jechuun gaaffii Jaappooniidhaan salaatu jedhee gaaffii lammaffaa shamarra warqii funyaan godhachuu jedhe sana. Ta funyaanii, ayyee, taate taate. Ay ay ay, onlaayinii dhaggeeffadhu. Ayyee. Ay. Ayyee. Akka fuudhee ni deebisee. Tana fuudhe. Jaar dhalaa biraa dubbata. Ayyee, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم أستاذ؟ Nagaa fayyaa. Nagaa fayyaa keessanii, الحمد لله. Ayyee. Live jirtu? Live irra jiraatti fuuf gaafii qabda. Gaaffilee qabu ishee qabaata dhibeen akkuma walii galaatti. Wanti dhibee baay'atu barumsaan isin barsiisa akkana jechuudha, nuti khayriidhaa barachuutti jirra. Ayyee. Asirratti immoo wanti biraa kaasantu jira, akkam goon? Waan asirra maal godhan jette? Namu gaafii gaafate kana deebisanii gara biraatti miidiyaa kanatti irraa jirani. Nama gaafii gaafate kana? Ee, gara biraatti hiikanii gaafii inni gaafate kana biraatti fassaraa jirani. Oo, gaafii teenya tana bikka biraa battanaa jiran jette? Ee, fakkeenyaaf ijoolleen isin gaafattii gaafii ijoolleen dhiira fi dubaras ni gaafatu, obboleewwan ta'e jechuudha. Ayyee. Waan dhibee irraatiin gaafata, namni waan dhibee gaafatanii barachuuni khayriidhaa beektanii. Ayyee. Isiniifis khayrii immootu ka dhibee gaafateefis sunis furmaata argata. Asirratti gaafii isin immoo miidiyaa kana irratti waan biraatti fassaranii, fakkeenyaaf micoo wayyaa miidiyaa keessan kana yeroo hedduu hordofa. Ayyee. Gaafii isin isin gaafatte sana amma akkamitti gaafii akkanaa kana sheeka gaafattii, kun gaafatamuu waan hin qabne jedhanii mijeessiisan. Amma asirratti namni eessa waan dhibe gaafata sheeka asirratti deebi'ee? Oo, muciyyoo rakkanii jechuun dubartii gaafii gaafattu. Ee, gaafattee jirtan isin gaafii sana amma live dhaggeeffate gaafatan gaafii isin gaafatu san fakkeenyaaf. Gaafii akkasii maa gaafattaa jaaniini lolaniini. Isiin hin jedhanii barufumaa olii dawalaniitti ijoolleen sheeka gaafii akkana gaafatanii gaafiin akkanaa kun hin ta'a jedhanii wal gaafatan. Ayyee. Warra akkasii nyaataa nurraa gortaa namni deebi'ee gaafii akkasii waan dhibee lammatan gaafatu namni beekaa ammoo ijoolleen. Dhaga'i, namni waan fedhe irraa gaafachuu danda'a. Waan fedhe waan dasiisa jee. Tabeenu ni deebisnaa. Sirriidha. Tan beekne ol Sirriidha. waan akkanaa maa gaafatanii maali wanni akkasii hin jirtu. Namni waan isa dhibe waan fedhe gaafachuu mirga qaba. Waan fedhe. Waan fedhe. Sheektichillee yoo beeke ni deebisaaf, yoo hin beekne itti barbaada. Khilaafa keessa illee hin ta'a beekaa ammoo wanti kun beektanii isin barumsa keessatti barsiisuu jirtan asirratti. Namni wallaala waan dhibe dhufee yoo isin gaafate furmaata argata. Dhugaa. Asirratti immootu gaafii akkanaa sheeka gaafatamuu hin qabu waan hin taane maaliif waan wanni sun waan hin taane ta'e mishaa'oon fakkeenya wanni akkanaa kun yoo akkana ta'e akkam akkam jettee gaafatte ana jettee hin gaafanne isin ofirraa kaaftee. Kalaas ati alaa kulli haal ati hin cinqamin, zamanni zamanni akkanuma Naa gorsi. Ka waan gartee nuti ittuma dubbanna, ati hedduu if hin rakkin, maaliif jennaan zamanni hin dandeessu ilma namaa kana maa sheeka gaafattan jaa kaas ba'ee dubbatu Lakki numa jira. jedhaa, lakki jedhaa, warra akkasii sana daraa keessa itti maa malee deddeebi'aa. Itti himna, ayyee, itti himna. Kalaas deebisaa deebifneeti. 9, 6, 6, 5, 9. Aya of. Gaaffiidha. Ilmoo 0, afurii takka 7, 7, 0, 6, 6, 7, Hin cufne. 1. Salaamu alaikum. Sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi. Nagaya, fayyaa. Sagalee ol fuudhiin jechuu jira bar, si dhaga'utti hin jiru. Sagalee qoonqaa kee ol kaasi. Gaafii wanti gaafachuuf biyya Ameerikaa jira. Amma garuu dalagu duraan amma akkuma akkana gartee horii itti qaban dalagaa ture. Obboleessa, wanni ati jettu adda namaan baatu. Biyya na dhaggeeffadhu mee? Na dhagaye, na dhaggeeffadhu. Biyya Ameerikaatiin jira jette. Wanni ati jettu adda bahuutti hin jirtu. Ayyaa. Hin dhaggeeffattu? Biyya Ameerikaatiin. Sagaleen ta'e clear miti. Biyya Ameerikaatiin jira, garuu amma dalagaan jiru duraan dalagaa ture amata 3 moo 4 akkana. Ayyee. Foon qalanii, horii qalan kana nu kama erga wanni qaama wanni erga irraa baasanii wanni namicha nuti dhufaa irraa akka itti qalan hin beekne. Garuu namni irraa haasa'u awwala wanni akka waan waan daggatanii tokko hin ta'anii irratti sibiila. Alaa kullaal wanni obboleessa keenya adda bahuutti hin jirtu irraa. Bluetooth device is ready to pair. Gaaffii ta'an deebisna. Gaaffii ta'an deebisnaa. Ayyee. Jaarsa, jaarsaa fi jaartii wal tahanii sababaa rakkootiin yaani imala baqarra jiran jaanii waliin tahanii ilmoo baatii 4 gara taate, ilmoon baatii 4 taate gara qabattee jaartiin yoon fi deemanii ilmoo tana baasan hama hukmu diliin irra jirtu maali? Jaarsa jaartiidha, ilmoon baatii 4 garaa jirti, kara deemu jiranii, sababaa karaa deemaniif ilmoon tun bahuu qabdii dhala. Eega karaa jiraattan maa gartee addaan gad taa'irre addaan taa'u beek, addaan adabaan adda taa'u. Jaarsa jaartii yoo ta'an amma karaa jirraa jaanii walitti hajamuu dhabu, maa usanii addaan hin taa'in ni dandeenyi hin dandeenye idan duuba. Tanaaf kara deemu jirra jaanii ilmoon tun azaanu gooti jaanii ilmoo baatii 4 baasuun eega sanuu ruuyin itti afuufamte, eega ruuyin itti afuufamte, ikhwaani, ruuyin eegatti afuufamte ilmoo baatii 4 baasuun ilmoo san gartee gumaa kannan san gubbaa gartee dilii kabaa'ira gurguddoodha. Isaan lachuu toobachuu qaban. Qatlu nafsi, lubbuu baasan. Kanaafuu lubbuu baasuun eega gartee ruuhiin afti afuufamte baatii 4tti, bultii 120tti ruuhiin itti afuufamte. Kanaafuu baaxilaa wanni akkasii dalagamuu hin qabu. Yoo karaa yaaneettan addumaan adaba wal adda godhachuu yookaan immoo nagayaan ilmoon itti hafte nagayaan gartee guddifachuu. Kanaafuu dilii gurguddoodha. Tuubuu ilallah. Obboleessa keenya tokko gaafatee, I think Jarman jeensi haa. Foonii mana biyyatti mana fooniin hojjechuu ture jee biyyatti. Amma egaa biyya kana dhufe illee hoteeliin an keessa hojjedhu foon booyyee qaba. Foon booyyee ayyee. Yaani foon booyyee keessa gurguramaa. Hoteela san keessa yoon hin hojjedhe diliin maaltu narra jira? Duraan dursee hoteela gartee foon booyyee qabu takka. Hoteela farshoo qabu. Hoteela mallee gartee wanni qabu mana gartee itti bulan. Kan namni gartee sagaggaalummaa keessatti dalagu. Hoteela sana afuu. Beergoo sana afuu. Hoteela gartee foon booyyee gurguru dalaguu haraame. Ka farshoo qabu godhuunis haraame. Tanaafuu hoteela gartee supermarket hoteela foon booyyee keessa gurguramu dalaguun haraam, laa yajuus, laa yajuus, akkas. Ammallee obboleessummaan keenya kun billaawa yaani foon anaatu qalataa je. Foon hogguun hoteela sanii deeme bikkaan dhaqu dhaqee naatu qalataa. Walaakin billaawni itti qallu san hajaraatii. Wanni kun duuba sheekha haraami moo akkamii billaawni hajaraatii jaa foon anaa qalaa jaa? Obboleessi keenya waan jiru foon qalachuufillee fudhadhee, horii fudhadhee yookaan re'ee fudhadhee billawa kasaaniitiin hin qalaa. Rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi ni gaafatan sahabaan ergamaa rabbi, innaa bi ardi ahlil kitaab, lafa gartee warra ahlul kitaab yahudaa fi nasaaraa jirra, saanaa isaanii nyaachuu ni dandeenya jeen. Yoo qabaattan, yoo argattan keessan waan nyaadhaa, yoo dhabdan immoo dhiqaati itti nyaadhaadha saanaa. Akkasiin illeen ablee san dhiqee itti qalachuu danda'a. Laa yajuuz jechuu ni danda'a. Rakkoon qabu. Irraa oofuu danda'a jechuudha. Dhiqee ablee san dhiqee qalachuu danda'a. Obboleessuma keenya gaafii hedduu gaafate. Wanni faranjii nama kennitu akkamii, halaali moo haraamii? Keessattuu hadiyyaa anaa fi ilmoo tiyyaas warra kiyyaafis hundaaf akkanuma fadhii lubbuu irraa kaatee kanniitii faranjittiin soo wanni kun rabbi biratti akkamii? Faranjii yoo gartee waasii kannite kannaa kaafira irraa fudhachuun ni jira. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee fudhatee jira. Walaakin immoo tarra wal dhaban ta yeroo ka gartee Christmas, yeroo ka iida isaanii, yeroo ka gartee waan sanama gabbaranii walii hidhaa tanarra wal dhaban. Aksarri ulamaa'iin gartee ni didan, yeroo Christmas gartee hin ta'u jaanii, gariin gartee waan qabu jaan. Walaakin immoo Christmasii alatti yoo isaan sii kannan, giiftii isaan sii kannan fudhachuu dandeessa. Umaa rakkoon qabu. Allahu alam. Ayyaana isaaniirra dhaabbatanii yoo sii Ayyaana dhaabbatanii yoo kannan xiqqoo hedduurra wal kilaaftee ulamaa'iin raajiin fudhachuu dhabuudha gaarii. Rabbiin beeka. Shukran. Gaafin itti aantu, obboleessa kiyya tokko paakaawutiin yookiinis Jaapooniin salaatuun akkamii? Yaani rabbi dura dhaabbattaa Jaapoonii qallaa san uffattee salaatuun akkamii? Jaapoonii gartee ni beeytan kaasiin akkanatti onni banaasanii fuula rabbi gartee salaatuun sanii salaatuun ni danda'ama. Aboo gaa dubbiin dhufte na caqasaa, qacoollotti dardarrinis warri gartee boontan cufti qacoollo caqasaa. Jaapooniidhaan Allahu akbar jettee fuula rabbii dura dhaabbachuun ni danda'amu hin danda'amu jettu. Ikhwaanii, duraan dursee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee mudhii ol asii ol qullaa fuula rabbii dura dhaabbattee salaatuun dhoorka. Leeysa alaa tiqii shee'un, wanni takka gartee kaasi gamaa gamana hin jirre salaatuun dhoorka, shari'a achi lafa kaa'e. Shari'atti kuniif kun duwwaa ta'e, asii ol hin duwwaa ta'e salaatuun dhoorka. Shari'a islaamaatti yoommoo ati huccuun qabaanne, yoo huccuun qabdu ansoolaa tokko qofa qabda, kofoon qabdu, shamizan qabdu, miskiina. Hansoolaa fuuteeti asiin dabarsitee asirra hidhattee akka nama gartee gaafa amsumaarraa muranii gaafa ijoollee asiin asirra hidhan akkasii salaatuu danda'a. Yoo ansoolaan san hin geenye yoo mudhumaa gad qofa taate yoo mudhii gad godhatee salaatuu danda'a miskiinummaarraa. Yoo huccuma ansoolaa sanuu dhabe yoo qullaa salaatuu danda'ama. Hangaan huccuu harkadhuu salaata dhiisee wanni jaamaan jiru. Santa miskiinummaati. Haya, odoo qabu hoo? Odoo qabu hoo? Namni odoo qabu shaanxaa lama sadi odoo huccuu qabu Jaapooniidhaan fuula rabbii dura dhaabbachuun akkamitti ta'a? Akhiifillaa, namni amma Jaapooniin fuula rabbii dura dhaabbatee salaatu kun aruuza yoo jaan magaalaa yoo dhaqan magaalaa Jaapoonii ni ba'a. Aruuza Jaapooniidhaan ni dhaqa? Ni dhaqa aruuza Jaapooniidhaan? Hin dhaqu. Bareedee karabaattaatti kaayee iswiita suufa ajaa'ibaa match godhee, kophee hojii match godhee, achi qabee as qabee shittoo fi dibee urgaawee bareedeeti gara aruuzaa deema, gara magaalaa gabbaa. Si Si galu jiraami? Duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kobbortaa qaba. Ka ajaa'ibaa, ka akkaan bareedu. Ka gizee gartee salaatul leeylii halkan dhaabbatu uffatu. Huccuu bareedduu salafuna saalih waan godhan, huccuu babbareedduu gizee salaatul leeylii halkan dhaabbatan uffatan, bareedanii urgaawanii fuula rabbii dura. Aruuza bareeddee dhayita. Magaalaa bareeddee baata. Fuula rabbii dura Jaappooniin dhaabbatta. Fuula rabbii dura Jaappooniin dhaabbatta. Fuula rabbii keetii dura bareeddee qaayettee urgooytee dhaabbachuu qabdaa. Akkasi. Akkasi. Salaanni immoo yoo gartee Jaappooniin salaate xiqi gamaa gamanarra waan jiruuf salaanni isaa waan ta'u. Warri gariin gartee lakki, odoo qabuu salaatuun qabu jaanii warra didee jira. Namni immoo uffatee bareedee fuula rabbii dura dhaabbachuu qaba. Akkasi. Obboleessuma keenya kana, shamarreen takka funyaan urata, yoo funyaan uratan akkamii? Yaani gurruma qabeenuu funyaan urachuun turuu akkamii? Dubartiin funyaan yoo urattee akkamii? Shareetti. Qooqa tokko isa biraanumaan dhagee waafaa ta'een isa biraa gaafadhu jettuun hin beekne. Alaa kulli haal, dubbii funyaan urachuu tanaa qacoolotti irraa dubbanna akka waliin hin gaafannetti. Yeroo hedduu dubbiin funyaan urachuu, funyaan urachuu, funyaan urachuu tun hedduu gartee kaati dubra keenya biraa, shamarran keenya biraa gaafiin tun. Ararraa dubbanna. Funyaan urachuu tanaa Sheekh Muhammad Usaymiin rahimahullah irraa dubbate. Aalima guddaa, faqiih, aalim kabiir, fatwaa irraa godhe. Maal jee? Dubartii funyaan urachuun dura gartee aslitti shari'aa islaamaatti hin garree jee. Haa ta'u immoo aadaa biyya gariitti aadaadhaa jee dubartiin funyaan urachuu. Biyya gariitti immoo funyaan urachuun, dhalaa funyaan urattee gumna beekan, gumnaa baalagee adaba hin qabne. Dhalaa funyaan urattee baalagee adaba hin qabne beekan. Naannoon gariin, dhageeffadhaa qajeeloti. Naannoo gariitti aadaa, fakkeenyaa Hindii fudhadhu, dubrii Hindiidhaa aadaaf qaban, funyaan uratan akka jiru gandi cuftii, dubartiin isaanii cufti ni uratti. Aadaadhaa beekamaa. Gandammoo dhalaa garteetti arrabsan, gumnaa baalage jaaniin, adaba gartee hin qabdu jaanii arrabsan, urachuun qabduu je. Yoo dhiifte irra wayyaa. Yoo dhiifte irra wayyaa. Akkasi, Allahu alam. Funyaan kunis waan gartee gizee uran waan bareechuuf, dubartii daran gartee ziinaa gartee waan bareechuuf. Alaa kulli haal, Sheekh Usaymiin rahimahullah akkas jee. Waa ittiin agarre nuti hadiisa, sheekni immoo akkas jee fatwaa godhe. Allahu alam, akkas irraa beena. Gaafiin dhumteesti. Aya, daqiiqaa 10 ni qabna. Mee warra telefoonaa kanaaf bannaa. Warra telefoonaa kun hedduu hedduu afarsaa.